Dhaddacha gurraacha, dhaddacha biluu maaloo. Tankasiisa kun dhugaa rabbiin isiniin jedha tankasiisa. Gaafa nama kaaseen nama dhaabaa jedhan namaaf hin himu bakkatti namaan deemu. Namni isin asirra gartan kun Mahammad binu Aljaziiraati baafate. Nuti Jaziiraa miidiyaatti beeyna malee maqaa abbatti hin beeynu. Jechoota tokko kan inni asirra jedheen dhagahe deddeemteedhaan dhagahe osoo deemtu viidiyoon natti dhufe. Duba viidiyoo sanirratti deebisaa kan nuuf osoo ta'een kan hin dhufe uuma takka isin beeksisuufi uuma takka. Viidiyoo san keessatti ni daawwattan viidiyoon kun isin cinaa teessitana. Viidiyoo tana keessatti wanta Somaalee wahii jedhe. Ani Hamzaa Sheekh Jaabir Harargicha qulqulluu Harargee keessaas afran qalloo ani eegaan haasawa akka gartee beerri haasawuu dhiise amatowwan lakkoofsiseetiin jira. Yoo xiqqaachuu baate rubuu jaarraa takkaa dabarseetiin jira. Eegaan gartee argaa fi dhagayititti amanuu jalqabe. Isaaf deebisuuf osoo hin tahin namootan gartee anaa wajji walitti dhihaataniitu jira. Warraan hedduu jaalladhu, hedduu na jaallatan, hedduu kabaju, hedduu na kabajan. Isaan kanaanii waa jechuudha. Isaanii miti. Ani Mahammad Aljaziiraa isaaf waa jechuudhaaf maan dhufne. Isaan haasawa uummata akkatti ilaalu. Tiitichi tokko akkana gubbaa pirrrr jee bararratti ilaalu. Maaliif jennaan nama ni madaala. Gaafa madaale madaalli nan irra kaayoo san yoo guutu baate qilleensattiin si dabala. Abbuma fedhee waa ta'u. Duba'an Hamzaadha. Hamzaan ka Jaabir ka Abdurrahmaan Karoobaati je'ee ilaa aadamitti nama galchuu danda'u keessaa tokko. Deemaa viidiyoo tiyyata YouTube keessatti gad deebi'aati ilaala. Kanaafuu obboleessi keenya Mahammad Aljaziiraa jeessila abbaa isaa beeke abbaanii yaama garuu abbaan beeku Aljaziiruma haa jedhu. Akka inni Somaalee naan jedhetti ani kulloo jechuuni hin dhufne isaan kulloo isaan jechuudhaaf hin dhufne. Anama tokkoon kulloo hin jiru. Hangam kullummaa isaa daaritti takka namarraa isarraa dhagahu takka informationa ga'aa hangaan qabaadhu kulloo namaan jechuu hin danda'u. Takkaffaa jechuufin illee hin dhufne wantoowwan gartee dhiifa maqaa dubbiin na jalaa bade ittiin si deebisa. An Hamzaadha. Hamzaan ka Jaabire. Akkasumatti Oromoo keessaa Tamiyoonaan jette Harargeedha. Harargee keessaa Tamiyoonaan jette afran qallooti. Afran qalloo keessaa Tamiyoonaan jette 12 alaati. 12 alaa keessa gad bu'ee isiniif himuun faayidaa isiniif hin qabdu. Eegana jedhee booda Oromticha qulqulluu ta'uu kiyya deemaa bakkaan itti dhaladhee fi akkaan itti guddadhee fi akkaan itti wanni ta'e gaafadhaati na baraa. Okay. Karaa isaatiin deebi'u. Viidiyoo keessatti jechoottan inni fayyadame keessaa viidiyoon dheertuudhaan kasan keessaa muranii namoota tokko ni jiraamte kan gartee wal jalaa fuudhanii sila akka yaada isaaniitti isaan sheeka isaaniitiif tumsaniif eegu jiru.
duraan dursee wanni tun maal irratti kaatee jechuun kee afaan qabu dubbii siifaa kan nuti dubbii wanni irra kaatee waa'ee majliisa naannoo Oromiyaa keessatti yookaan majliisa gartee waa'ee majliisaa tan deemaa turte ni beektan san irratti filannoo gaggeessan keessatti waan ta'e ani ragaa wajjin harkaa qaba waa hunda ragaa malee dubbadhu akkanumatti ragaa malee seenaaso kana keessatti Kaamil Shamsuutii fi Ahmadiin Jabalii fi Raayyaa fi namoota tokko waan godhan achi keessatti ni jira waan godhan kana yoo gabbaasi jettan guututti isin gabbaasuu danda'a si galee laal namoota gari kasammuun isaanii qulfiidha ha qulfiin isaanii daandii taatee jirtu ha daandiin isaanii ajooyte keessaa yaada isaan yaadan keessaa namoota akkasii Raayyaan anaafan walaleessaa ustaaza kabajamaa jaalatamaa Jimma Raayyaa miti Raayyaatu Jimma malee Jimma Raayyaa miti Raayyaatu Jimma malee fakkeenya an ummata Jimmaa akka ummata Oromoo tokkotti nin jaalladha nin kabaja bakkaan kannaaf ummata kabajaan isaanii malte walaakin Jimmaa guddoo Raayyaa miti Raayyaatu warra Jimmaati malee Jimma warra Raayyaati miti si galee tanaaf yoo Raayyaan qeeqame akka waan Jimma guutuun qeeqamteetitti maaliif afaanii fi hudduu walitti isin bana Raayyaan ustaaza malee rabbii miti ni qeeqama Raayyaan walaleessaa artistii islaamaa tokko malee wanni inni gartee bakka biraa geeffamuuf hin jiru kolkolee yaadu qeeqamuu yoo barbaachise ani moobaayila isaanii takka seeneetitiin ajaa namaa gagguuruu danda'anii beektan haasawaas hin fadhu hojiin hin godha yoo hin jeessin hin godha waliigallee achirraa haasaa dabarru haasawa kana dhagahee eenyu jaziiraa namcaan jaaniin kuni haasawa kana dhagahee wallee addaa'uunu banne kanuma lafaa ka'ee namichi kun maarreen kun je'ee haasawuu eegale anama jettetti amanuun first of all ani nama jettee fi ebaluu waan akkanaa jee ebaluu kana je'etti amanuu miti si galee zamanni nuti keessa jirru zamana AI keessa jirra artificial intelligence zamana sagaraa ati utti udaantu beekuu danda'an keessatti jetteedhaan deemuun kun ani nama qabrii keessaa beenatti fakkaata wallaalummaa bira kutee jechuudha. Okay, isinitti hin dheeradhu haasawasaa na waliin caqasa. Kamiifuu kabajaaf jaalala guddaan qaba. Ammas taanaan namichi Hamzaa Sheek Jaabir jedhamu kan areenni isaa Hindii warra kunoo Kerlaa keessaa gad ba'u jechuudha. Areenni asirraan dhufee afaan keessa lixuu ka'u jedhaa deemu jechuudha. Adaba haa godhu. Yeroo baay'ee dogoggoroota guddaa raawwataa jira. Okay, asirratti haa dhaabu. Maal jee kan areenni isaa Hindii Kerlaa keessaa gadi baate fakkaatu. Afaan keessa adaba jechuun haasawa tokko haase. Adaba godhadhu akka waan jiru takkaffaa duraan durse. Ani eenyu kan ta'e amma duraas ni beekta. Amma duraas sumaatu dhufee Sheek Hamza jechuu ture. Sheek Hamza obboleessa kenna qaali Sheek Hamza. Waliigallee namichi osoo waan badee dhufee ana nan gaafatin online irratti baxarrak jedhu kuni ani maarree alaa kulli haal Hindii areenni maal ta'ee jedhu Kerala what the meaning of Kerala maali Kerlaan duraan dursee kun inni arrabaaf fedheeti na fakkaata. Alhamdulillah nama aybii itti isaan arrabsan qabu miti Hamzaa Sheek Jaabir qabaachuuf illee taa'u
walii galle areenni boona dhiiraati. Areenni kabajaa dhiirummaati. Talamadaati. Osoo nuti isin dabarsine dhaggeeffadhaame waan inni jiru. Yeroo baay'ee ofiisaatiif akka waan beektee hundarra beekaa ta'ee, hundarra hayyuu ta'ee, hundarra hubataa ta'ee, hundarra nama teeknooloojii ta'ee. Okay. Wanni inni jedhee akka waan beekaa waa hundaa ibsee maal kanaan beekaa waa hundaa teeknooloojii maarree tun hojii tiyya malee anaan. Hojii tiyya tan jennee fi insiin itti ragaa naa baate keessaa takka. Akkaan nama teeknooloojii ta'e aaraa miti atuu ni beekta. Aaraa si jiru amma waxaxaxa jettu kanaaf miti atuu ni beekta akkuma agaatti. Kalamadaati namoota hundinuu nu beekan. Ani nama teeknooloojii akkaan ta'e. Nama gartee AI itti amanu kan ta'e. Okay. Tabiraati itti asaa deebi'u. Ijoolleen Harargee meeqaan tam gaggaariitu jira jedhu. Yes, dhugaa keeti. Gaggaariitu jira. Gaaromina yeroo gartee abbaan halaala taa'ee silaalutu beeka malee atiif hin beektu. Alhamdulillah. Gaarominuma Harargee kanaafuu ragaa bahuun kee takka. Alhamdulillah. Talamadaati. Ummanni ati gaariidha jettuun san akka anarraa takka taate ni beekta. Amma dura suma kan dhufee gartee sheeka kenna maarree kenna jechuu ture. Namni arraan tan ana lafaa ka'ee arraba fokkotaa fi waan fofokkottuu gartee namicha areeda hindii soomaaltichaa maarrichaa by the way. Namni arra oromummaa anarraa fuudhe atirraa isin fuudhaa quba qaban. Namni oromummaa arra anarraa is fuudhe atirraa is akka fuudhu quba qaban. Ati hin baana. Ati kana daawwachaa jiru kan amma na daawwachaa jiru kana hin baana. Kanaaf dhugaa rabbiin isinitti hima nama ni madaala madaalirraan kaa'e. Maaree jaziiraa nama ja'aniin kana madaalliitii biratti qofee jira kalaas. Badee. Miidiyaa irra gad dhufee dhaddacha gurraacha dhaddacha biluu maaloo. Tankasiisa kun dhugaa rabbiin isinii jedha tankasiisa. Yaa akhi ijoollee argii qaqqaalii jirti. Durirraas akka seenaatti hayyoota jajjabootu Harargee keessaa burqa. Falfallee akkanaa kun jechuudha. Soomalee yookaan adaree irraa gad dhufe natti fakkaata kan namuusa namummaatu hin qabne jechuudha. Bineensi isinii galee wallaahi annaman tuqu yeroo kamiyyuu ta'e na beektu miidiyaa kanarratti nama parsonaalitii namaarraa dubbatu miti. Isinii galee nama parsonaalitii namaarraa dubbatu miti. Yeroo kamiyyuu yoo ta'e even namoota ana garagalchanii na arrabsaa oolan ullee maqaa isaanii nama dha'u miti. Garuu baalageen yeroo achi daangaa darbeechi keessa fagaatee jedhe jechuudha. Hammeenyaa fi bocolummaa fi hattummaa sana onlaayinuma kanarratti arge dhugaa rabbii. Laftiin na keessa dhaladhee uummanni ni narraa dhaladhee uummata jaalalaa. Jaalalti maal fakkaatti yoo jedhan uummata Harargee fakkaatti osoo fakkii qabaatte. Kabajaa maal fakkaatti osoo jedhanii uummata Harargee fakkaatti osoo fakkii qabaatte. Gara laafintii maal fakkaatti osoo jedhanii uummata Harargee fakkaatti osoo fakkii qabaatte. Namni arra ana Soomaaleetti na galchi. Ati boru maaliif si galchuu deemu? Kanaafuu please namoota akkanaa kasammuun isaanii gad jirtu ha qorannaan malee deemu waliin isin arguun fadhu dhugaa rabbi. Isinin jaalladha. Bakkaan isinii qaba. Ana biratti isin uummata kabajaa qabuudha. Tanaaf wanni isinidha. Gaafa nama kana wajjin an isin arge dhugaa rabbi namni arra ana soomaalummaa naa kanneen soomaalummaan badduu miti. Walaakin
namni arra ana arrabsa information amaletti borusi arrabsaa beek tuwanni taateef waan nuti sheeka isaanii tokko xuuneef beek keenya hoggu dhibbata akka tuqaa deeman jimaa keenya nama isaaniiti ka dhufee sheeka keenya khobbeeyyii teenya sirra caala maarree teenya sirra caala je'een an deebisuuf hin wallaalle udaan shayxaanni biyya teenya udaaneetu sheeka keessan irra caala jee deebisuuf hin wallaalle namaa miti udaan shayxaanni biyya teenya udaaneetu isinirra iimaana qabuun je'een deebisaa akkasii yoon deebisuuf hin danda'a walaakin hin deebisuuf akkas jee sigalee osoo nuti barnoota dhiifnee ciciifnee rafne isaan ilaa hanga guyyaa qiyaamaa baratanii ama 50 guyyaa qiyaamaa dhaabbatan san hunda dhaabbatee dhumutti nu biran ge'anii bara yoo gama barnootaatiin ani wanni isinii dhaamu ummata dhiiga qabu ta'a Hararge ummata onnatu ta'a Hararge ummata dhiiga qabu ummata onnatu ummata waan godhu danda'u godhu ta'a ummata bocolan ta'ina gaafa sheeka isaanii arrabsanii sheeka kee faarsan qorbeeyyitee nyaatu sheekan keessanirra caala haraami maarree gurra keefanii dhageeffadhu abbaay waa heejimaa viidiyoo itti aantutti irraa dubbadha aaraan na qaba dhugaa waan sanii galee ammaaf asuma irratti hin dhaaba assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dhiifama waa heejimaa kaafnaan haasawa ebaluu jaziiraa ka isin jettaniin kana irraan fadheetiin aaraan butamee bira kute dhageeffadhu ebaluu jaziiraa kan baanan anaa fi ati iddoon itti wal arginu intarneeta inshaa Allah beellama wanni niin sii seenu akkaan shabaka koo keessattis darbuudhaaf jiraadhu fuula irraa asirraan deddeemtu kana akka ati guyya tokko ummaa teetii fi biyya teetii laaluu qaanfattu kuni beellama manni murtii gurraachaa seenu keessaa hitakka lallaaftutti keessaa bahuun ni jabaatti mana murtii gurraachaa haasawaan beeka jettee bocolattee keessa seentee akkatti keessaa baatu sii fi carraa keeti sii fi chaansii keetii fi nazibni kee si haa baasu ebaluu aljaziiraa qabaanan nagiyatti naa ture.